Barakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota TV Nuural Hudaa? Nageenyi keenya bikka jirtanitti isin haa dhaqqabu jenna. Sagantaa teenya ta yeroo dabartee keessatti qophii marii takka isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Qophiin san hin xumuramne. Har'aas inshaallah itti fufa qophii sanii qabannee dhihannee jirra. Inshaallah amma suduudaan gama marii teenyaatti ceena. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duraan dursee walii qabama akkanaa kana rabbi waliin nu qabuuf akkasumatti galanni kasaatti itti aansuudhaan warra TV Nuural Hudaallee galata rabbi isaaniif haa galchu jecha. Akkuma obboleeyyan keenya dubbatanii turan nuti wanni ittiin wal yaamnu Quraanaa fi hadiisa qabna. Akkuma rabbiin subhaana wa ta'ala karaa ittiin wal yaamnu nu kaa'ee jiru Quraanaa fi hadiisa akkasumatti hikma gaariidhaan akka karaa diin nama yaamnu rabbiin nu ajajee jira. Arraan tana akkuma isaan reefu dubbatanii jiran du'aatonni kun karaa shayxaanni karaa jalinaan nama yaama, rabbiin ammoo gama karaa diin gaariin nama yaama. Yeroo har'aa keessatti TV'n haa ta'u, ji'a miidiyaatiin haa ta'u, miidiyaa hedduu jira, TV illee akkasumatti hedduu jira. Tan garaa baaxilaan nama yaamtuu fi tan gara diin haqaan nama yaamtus haa ta'u, garuu ta gara diin haqaan nama yaamtu ni xiqqaatti akka malee. Yoo laallee hawaasni keenya gara TV waan hin taane jala kufuudhaan akkasumatti karaa miidiyaatiinis haa taatu waan hin taane bifaa fi uffataan waa hunda keessattuu ilaallatanii waan hordofan hedduu tuulaa takkaatu jira. Hawaasa keenya ittiin jallisaa diinirraa ittiin garagalchaadhaa jiran. Nutoo yeroo tana keessatti yeroo teknooloojiiti. Nutoo maal godhu jirra? Hawaasa keenya jalina san jala as deebifnee gurra isaaniif taanee ija isaaniif taanee akka isaan waan sanirraa gamana butaman gama haqaa maal dalagu jirra waan jedhu if gaafannee nuti uummanni islaamaa waan irraa laallannu hadiisaa quraana qabna. Uummanni waan irraa laallatu hin qabneehu fakkeenya lafa kaayyataniiti hawaasa kana akkamitti jallifnaaf irratti dalagaadhaa jiran. Nuti ammoo hadiisaa fi quraana qabna ka fakkeenya irraa fudhannee waa hundaa'u addunyaa tana guutuu ittiin hoogganuu dandeenyu. Yeroo tana keessatti nuti waa buusuu dadhabnee waa hojjechuu dadhabnee hawaasni keenya karaa waan hin taane nu jalaa butamee kutuun akkaan salphina keenya waan deebisaa fuula rabbiitti illee nu dhorku irraa takka jechuudha. Kanaaf jajjabaannee warra miidiyaa Nuural Hudaadhaa TV Nuural Hudaa hedduu galata rabbi isaaniif jazaa isaanii haa kafalu warra kana caalaallee guddatee hawaasa keenya fayyadu rabbi nuuf haa godhu. Maaliif jennaan hawaasa keenya gara jallinaa sanirraa gama diinas deebisuudhaaf baaxilaa fi haqa uummata keenyaaf adda baasuudhaaf hangana carraaquun kun waan guddaadha. Fakkeenya namoota isaan hin ta'in hundaafuu nulleen fakkeenya irraa fudhannee akkanuma karaa kanaan guddannee deemuudhaaf jibbaata godhuu qabna. Yeroo tana keessatti nulleen hadiisumaa fi quraanaan akkuma rabbiin uduu ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasanaa juu kanaan nama wajaadilhum billatii hiya ahsan jaam rabbiin nama hundaa'uu fakkeenya uumanni dhufuun dura dhaabbannee deebisuu danda'uudha qabna. Diinni keenya yoo ji'a TVtiin uummata keenya jallisu nulleen TV akka isaanii bannee hawaasa keenya gama haqaa yaamuu qabna. Yoo isaan miidiyaa shiraa bananii hawaasa keenya jallisan taate nulleen banannee hawaasa keenya waan isaan dhageeffatan nama tokko akkanuma waan tana dhiisin ilaalin jechuun xiqqoo namatti ulfaata. Waan inni bakka san buufatu bakka buusuufi qabda waan inni ilaalu yoo TV kana ilaalin jennuun TV diin tokko kan isaa ilaalan bakka buusuufi qabna. Waan kana dhageeffatin miidiyaa kana jennuun kan dhageeffatan bakka buusuufi qabna. Kanaafuu jajjabaannee carraaqnee hawaasa keenya baaxila irraa gama haqaa waan ittiin yaamannu akkaan qabaachuun nu barbaachisa. Hanga hawaasni keenya yookaan diinni keenya carraaqu caalaa nuti hawaasa keenyaaf diin keenyaaf carraaquutu nurraa barbaachisa. Sababatti harkan warri itti dilaa'u akkasii carraaqu jira. Kanaafuu obboleeyyan keenya warreen akkana waliin nu qaban TV Nuural Hudaa ammallee irra deebi'anii galatoonfadha. Kana caalaa guddatanii horanii aanuu bulanii inja inshaallah. Wabillahi tawfiiq. Bismillah alhamdulillah. Obboleen kiyya akkaataa yaamiinsaa yookaan akkaataa daawaa irraa dubbatan. Akkaataan daawaadhaa tokko nama yaamu sun akkaataan isaa waan guuttatuu qabu jira. Yoo karaa rasuulatti nama yaamne akkaataa nuti nama yaamnu akkaataa rasuulaa ta'uu qaba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam rabbiin quraana keessatti waan isaan jedhu innaka la'alaa khuluqin aziim. Khuluqnummaan kunuu quraana keessatti haalaa fi amala ta'ee ka dhufe aayata takkittii tana qofaa jaan ulamaa'in. Aayatni takkittiin tunilleen rasuula irratti ka dubbattu. Idan khuluqni guututti haala rasuulaati jechuudha. Qur'aana tu khuluqa jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam haalli isaa qur'aana waan taateef jecha Aashaan akka jettutti haalli isaa qur'aana. Idan khuluqni rasuulaa sun qur'aana guutu. Namni daa'iidhaa akkaataan itti nama yaamu akkaataa rasuulaa akkaataa qur'aanaa san ta'uu qaba. Walau kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlika. Osoo ati afaan hammaattee qalbii jabaataa fi nama mataa jabaatu taate namni si biraa yaa'e ati waan laafaa taateef si jaalatan sirraa qara'an. Bakka biraatti Rabbiin rasuula da'awaadhaan erge kan nuti fakkeenyatti godhannu kana hoggaa himu, laqad ja'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufur rahiim. Ra'uufur rahiim jeen haalaan gara laafaa fi rifata. Namni ati daawaa gootuuf garaa ati garaa isaa laafaa isaa rifataa ta'uu qaba. Khabiraati akkaataa daawaa. Eega namni daawaadhaa akkaataa rasuulaa ta'uun irraa eeggame ka jennu daawaa rasuulli dabdaabbeen godhee jira. Fakkeenyaaf xalayaa katabe rasuulli sallallahu alaihi wasallam mootummoota gurguddaa zamana san jiran hundaafuu. Amma nuti zamana kanatti xalayaa katabuun asitti waan biraa ta ummata biraan gahuu dandeenyu qabnaa jechuudha. Waan miidiyaa jaamu kana. Miidiyaan kun printing miidiyaa jira, social media jedhanii kan namni hundi fayyadamu kan namni si qabu hin jirre. Waan feete irratti himta. Kanatti fayyadamuudha. TV jira, TVtti fayyadamuu qabna. Nuti akka gartee da'awaatti warra da'awaa godhutti akkaataan da'awaa tokko TV qabaachuu qabna. Uummanni da'awaa Musliima Oromoodha. TV'n heddummaatu qaba. Akkuma TV'n gartee siyaasaa fi waan adda addaa aadaa irratti xiyyeeffatu jiru, TV'n amantii fi aqidaa irratti xiyyeeffatu jiraatu qaba. Kabiraa social media irratti namni amma Oromoodha irra guddaa live ka waraabu warra biraati, warruma waan biraa himu. Warri da'awaa godhu immoo hin jiru, waa xiqqishoo live irratti. Liveuma kanaa fayyadamuudhaafuu namni da'awaa achirratti godhuu qaba. Fayyadamuu qabna jechuudha. Social miidiyaalee jiran irratti akkaataan da'awaa itti goonu tokko sani. Kabiraa da'awaa fashila, da'awaa fashaltuudha jira. Karuma Rabbiin nama yaamtee ati fashalu. Akkamii fashalta? Da'awaan fashaltuudha, da'awaa ummataa wajjin hin deemne. Hikmaa jechuun hiikkaan isiidhaa gabaabdumatti. 3R jedhaniin afaan faranjitti. R 3, 3R. Right word yookaan right message at the right time for the right person, for the right people, akkas ta'uu qaba. Hikmaa jechuun ergaa sirrii yeroo sirriitti nama sirrii ta'eef daawaa godhamtu jechuudha. Yoo san hin tahin daawaan sun fashaltu. Nama sadarkaan isaa gad aanaadha ati dhuftee waan complicated ta'e waa islaamaadha. Waan haalaan olaanaa yoo itti himte daawaa fashaltu. Daawaan honga geessu, daawaan tarkaanfiin isiidhaa dura deemtu daawaa grassroot jala irraa eegaltu. Namni waan humna isaa waan beekumsa isaa isaan malurraa dhagahaa daawaa godhamtutu sirrii. Bar dheengaddaa wallistuu takkaa masgida keessa taa'ee quraana qabatee post goote. Namni tokko aslan muslima hoggaa jennu nama gartee rabbiif kanne. Malee anaaf kannee miti, masgida abaluuf kannee miti, sheekh abaluuf kannee miti. Isaa fi rabbi isaa jidduu tolchee fi hammeesseen. Walittuun quraana qabattee masgida keessa teenyaan abaarsaan isii daaraa godhan. Ka guyyaan sun soomana 10n boodaa itikaafa masgida dhaqee jette. Abaarsuma jala saniitu walitti isii deebisee wanatti fakkaatan. Quraana qabattee masgida keessa mana rabbiiti, quraanni ka rabbiiti, isiinis muslima, gabrittii rabbiiti. Waan abaarsa fidee jira bakka kanatti daawaa goona jedhanii. Daawaa isiidhaa wajjin hin deemne itti godhu jiran jechuudha. Tokkos nashidaa baase wallee walleesse. Akkamitti nashidaa baafte, nashidaan isaatu haraama jedhan. Namtichi guyyaa wallise walleen isaa haraama taate, nashidaan isaa akkamitti haraama taate? Yoo quraana qaree quraanni isaa akkamitti haraama ta'a? Salaanni isaa akkamitti haraama ta'a? Daawaan step by step deemuu qabdi. Akkaataan daawaa itti goonu uummanni murteessa, ergaan murteessa, sa'aan murteessitu. Miidiyaan nuti irratti dabarsinu illee itti ta'uu qabna murteessa.